Tolee ashamaa harka fuuni kabajamtootaa fi daawwattoota Sabboontuu Channel jirtu, nagaa keessanii? Nuti nagaa keenya. Baga nagaatti nu taatanii, baga nagaatti nu bultanii, baga nagaatti taatanii jiraattanii har'a geessanii. Chaanala kanaaf haala warra taatan subscribe, like, share, comment gochuu hin dagatiina. Keessumaa warri haaraa taatan, maatii kanaaf warri haaraa taatan, akka gara chaanala kanaatti subscribe gootanii maatii kanatti makamtan jaalalaan isin gaafanna. Guyyaa irraa qursii qopheessuutti hin jira. Amma sa'aatii gara 12 wayiiti. Qursii qopheessuutti hin jira jechuudha. 12 fi sa'aatii 1 ta'uu akka sa'aatii 1 ta'uu fi qursii wajjin hin qopheessina jechuudha. Kanaan kana fida isin darbeeti. Guyyaa irraa maaliin qopheessuutti jira? Caccabsaa. Caccabsaa marqaa aadaa Oromooti. Caccabsaa kaleessallee marqaan hojjedhe isinii gadi hin dhiifne jechuudha. Keessummaan qabadhaa sii fide hin jiru. Kunoo maal kan bittu gurraacha san fide. Kaleessallee jechuudha isinii gadi hin dhiifne malee marqaa ajaa'ibaa hojjedhe. Keessummaan mana tureeyyuu marqaa nyaanne jechuudha. Har'a immoo caccabsaa hojjechuu, waan akkasii hojjechuu nan jaaladha. Aadaa Oromootis jechuudha. Kana fakkaata, har'a immoo caccabsaa ajaa'ibaa hojjechuutti hin jira. Abbaa warraa kiyyallee baay'ee waan akkasii jaallata jechuudha. Soogidda bullaa illee hin qabu. Sunan fixee suma kanatti godha jechuudha. Soogidda bullaa itti godhan ture. Soogidda bullaa hin qabu jechuudha. Suma kanan itti godha jechuudha, irshoo xiqqoo ishii. Ammuman tolcha waan ta'eef, otoo eelee ho'iseera ta'e eelee irratti tolchaayyuu, eeleen ho'ifne waanta ta'eef amma immoo maxibashaa irratti tolcha jechuudha. Eelee irratti otoo tolchee sannatti tolaayyuu, amma garuu asuma irratti tolchaa jechuudha. Maxibashaa irra kaawwadhee jira akka ho'uu fi xiqqoo ishii akka afuufamuuf jecha. Caccabsaa yoo walitti akka maxinoo ta'e sirrii miti, hin bareedu. Kunoo pink powderii isa kanatti godheera. Powderii xiqqoo ishiitti godhee jira. Kanaaf amma immoo nan bukeessa jechuudha. Harka koo dhiqadhee tsidditti een dhufee dhiqadheera jechuudha. Kanaaf nan bukeessa jechuudha. Bishaan xiqqoo ishii ho'aadhaan nan bukeessaa jira jechuudha. Bishaanis qopheeffadhee jira waan ta'eef. Garuu barbaadde kun akkuma argaa jirtan baay'ee miti, xiqqoo manii hojjedha jechuudha. Dhiqadheera harka koo. Zayitii ittiin godhanne garuu zayitii qodaa xiqqootti itti godhachuun qabaayyuu. Baraa jirti intalli koollee kun, akkuma argaa jirtan hojii baruutti jirti. Buna sirriitti danfisti. Yoo barbaadde buna isinii danfisuu dandeessi. Ixaan duraa barumsa galti. Hojjaa duraa jechuudha. Miti beeku. Hangasitti buna nu danfista miti? Nga? Buna nu danfista. Daawwattoota keenya gaaf tokkitti danfisti bar. Gaaf tokkitti danfistee. Daawwattoota keenyaaf gaaf tokkitti danfiste. Danfistee deebistee. Beeku. Deebistee danfistuufi. Xiqqoo ishii laqaqqee godhanii nama keessa namatti tola. Koo bishaan nama jedhu. Anuma fide. Dab jedhaadha. Anuma buusi fide. Waan barasa. Akkas fakkaataa daawwattoota keenyaa. Kana fakkaataa. Akkuma argaa jirtan kunoo keessee jira. Isa akka biddeenaatti tolchannaa wayya garuu anaaf jechuudha. Caccabsaan isaas gaariidha. Akkaataa itti tolchullee isin agarsiisa. Nu duukaa tura. Tole, daawwattoota keenya, walitti deebinee dhufnee jirra. Kunoo akkuma argamu isiniin jechuutti jira. Walitti deebinee lakkisan barbaadu. Ganna kenna dura. Fidi ishee isaas marra godhe. Daawwattoota keenya walitti deebinee jira. Fidi bifa. Dafimee dafi ibiddi sukuban qaba. Fidi maankicha. Egaa daawwattoota keenyaa kunoo akkuma argitan kana ho'ee jira. Gaafadheesha. Ashamaa harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Nagaa bultanii. Nagaa bultanii fayyaadha. Akkam bultan jee. Akkam bultan. Simbiraa fayyaadha. Naguma. Nu biraa nagaatti bullee. Nu biraa nagaatti bullee. Kottu nyaadhaa. Nu biraa nagaatti bullee kottu nyaadhaa. Daawwattoota keenya akkuma argaa jirtan qursiin kana fakkaata. Sirriitti akka naa'uun barbaade maxxanashaan kun ho'ee jira. Akkasitti bukeessee kunoo as godhe. Akkuma argaa jirtan kana kunoo qursiin gahuutti jira. Koottaa nyaadhaa. Har'a qursii bareedaatu qophaa'aa jira. Mirxi koottaa. Hunda keessan waameera garuu. Hunda keessanii waameera. Egaa akkumaan hojjanna biyya keenya isin harkaan qabattachuu dandeessu. Akkasitti wal keessaa yaa'u malee hin ta'u. Kanaan eenyu ta'a jedhee yaadeyyuu akkasitti kan akka argitan akkasitti garuu hin ta'u. Harkaan malee hin ta'u. Harkaan malee hin ta'u. Akkasitti hojjetta shibiko. Akshi ati immoo barteetu obbolaa kee barsiifta. Obboleetti qabdaa yaati? Obboleetti hin qabduu? Dhugaa'e. Akkasitti akkatti waliin gahee jiru. Waliin gahee jira kunoo. Wal gahee jira. Bareedduutti ta'e. Dhugaa dubbachuu wal gahee jira. Mo'aa mal. Zimme. Bus. Argitanii waan ishiin jettu. Nama sodaatteetu jira. Isaan dhufe kanaaf sodaatte. Maa sodaatte? Zimme. Daawwattoota keenya kunoo kana fakkaata. Amma immoo itti garagalchutti na eegaa. Daawwattoota keenyaa kunoo akkasitti bahee jira jechuudha. Argitanii? Bixxillee. Kun akkasitti bahee jira jechuudha. Aqooruu ittiin qadaada. Caccabsa jechuun isinitti agarsiisa jechuudha. Akkamitti akka hojjetamu. Makiinaan dhufe nutti. Daawwattoota keenya kunoo irraa baasuuf irraa bahuu fi bakka fixeeraa isa kana. Lammaffaa tolchuufani kunoo jechuudha. Xiqqoo shaa'u ho'uu baannaan shiggir noo rakkoodha. Kana fakkaata. Nu duukaa bu'aannaa lammaffaatti naqu. Kunoo akkuma argaa jirtanii itti naquufani ammas. Naticha immoo. Nu daawwadha. Qursiin ganamaa har'aa kana fakkaata jechuudha. Waan bishaan keessa cuupheef maankaa sirrii miti amma. Sirrii to'itee jirti. Biiftuu si gurraachi jedhi. Maal taatee? Daawwattoota keenya. Daabboo si tolchuu biiftuu bukeesse. Dhugaa? Hin jaallu hin jenne? Hin jaalla. Dhugaa? Jaalannaan siifan tolcha. Nu daawwattoonni keenyas tolchiif daabboo jechaa jiru. Nyaattaa? Dhugaa. Tolchinnaan tolchi garuu nyaadhu maaliin hin jiru? Hin jira. Haa wanta akkasii hin jiru. Har'a geessanii gudii Hin jira. hin jiru. Yookiin toshii. Maa? Hin nyaadha. Dhugaa? Dhugaa? Daabboon jaalatu maal? Nan jaaladha kaa. Maali? Yoo quufe immoo manaan dhiisa. Nutis mee nyaannaa maal beektus bichaadha moo? Kaa. Daawwattoota keenya walitti deebinaa. Tole daawwattoota keenya kun akkuma argitan kana ga'ee jira. Xumuree jira, tolchee jira jechuudha. Kun ho'aa waan ta'eef keessa kan godhan hin beeku. Lafti hundiyyuu minxaafiidha. Bifa asitti qorru hin qabatin ishee. Si gubaan qabate. Eessa bishaan ganniif hin daanqota. Kana fakkaataa kun akkuma argitanii. Kanaanis sukkuuma. Akkuma argaa jirtan kanaan sukkuuma qoy. Kunoo akkuma argaa jirtan kana dhadhaadha jechuudha kuni. Dhadhaa fi barbarree walitti naqee. Dhadhaa fi barbarree ibiddarra godheeni xiqqoo ishee eenyu ta'achuudha. Wal keessa xiqqoo ishee yaasa. Eenyu haa ta'u jechuudha. Egaa kunoo akkasuma kukkutee illee jira jechuudha. Walumaan sukkuumna jechuudha. Kanaan sukkuumuudhaafini sukkuumutti jira. Kunoo akkas ta'ee jira. Argitanii akkas ta'ee jira jechuudha. Dhadhaa fi namatu mulee jechaa jira. Akkasitti jira jechuudha. Kana fakkaataa kunoo. Akkan harkaa gadi hin nam'ine. Kunoo akkasittiin itti naqadha jechuudha. Qixxaa dhadhaa wajjin walitti sukkuumanii caccabsaa jedhama jechuudha. Akka nu beeknutti caccabsaa jedhama. Kunoo akkuma argitan sukkuumaatti jira. Sukkuumuufini akka bareedu in ilaaltu jechuudha. Bareeda baay'ee tokko jechuudha dhugaa. Madoodha. Akkas fakkaata jechuudha. Caccabsaa jechuun kana fakkaata. Akkatti sukkuumama. Xiqqoo soogidda bullaan fixee soogidda xiqqoo ishii xiqqoo otoo hin bulloofne xiqqoo wanti keessaa kirkir jechaa jira jechuudha. Kun argitanii caccabsaa jechuun kunooti. Kana fakkaata. Kana fakkaata caccabsaa jechuun kana akkuma argitan hin bareeda kalariinsa. Qursii kana nyaanna jechuudha. Irra koottaa walumaan waa nyaannu. Dhugaa baay'ee mi'aa. Dhugaa waaqa. Xiqqoo viidiyootu gadi. Basuma mi'a. Kottaa gaafa dhuftan isiniifan hojjedha. Xaafii diimaa hojjenna nuti maazariin kiyya xaafii diimaa hojjetti. Duratti jechuudha. Xaafii diimaa hojjetti yookaan immoo waggaa mana kootti jechuudha. Anis xaafuma diimaan hojjedhan ture. Garuu furnoo duqqeetii yeroo baay'ee hojjenna. Garuu akka aadaa Oromootti furnoo duqqeetii osoo hin ta'in xaafii diimaa irraa jechuudha. Caccabsaan kan hojjetamu akka biyya keenyaatti jechuudha. Akkuma aadaattis jechuudha. Isadha. Kana fakkaataa daawwattoota keenya like, share, comment gochuu viidiyoo kanaan gadhumaatti daawwachuu hin dhiisina. Subscribe gochuu hin dagatiin adaraa keessan isiniin jedha. Na bukkee dhaabbachuu na jajjabeessuu hin dagatiin amma shaayiin danfeera. Viidiyoo biraan wal arginaa. Chaa'u nagaan oola.